جوي بقربنا جان سباسي هذول تريبني بوغت والقبتي ورتون قميغ عشان كان عكمل لها تميتي هلا لوتي دمي اما او اف ما جرو كوني كو ماكس رومو جرو انا بو كاي جبين الرجت تي دمالي دما قسمرا قدات اي والبو قبومتي اولانتم ما سيرا خبتشيسو في جوار هيدامي ورا جوان تجر ورا خنا نومال جت جوار فيدي سياسة هرا وچي سودا مالي اولانتم ما سيرا اكسي سودا فكنتاني ifatti beekamu qaba warra siidan kana rakkoon isaanii maal maal tokko isaan cinqame kan isaan cinqe sochii paartilee oromooti mootummaan kun maalif sigardiisa sitti fakkaata miti dongoro guddaa hojjetan san keessaa bahuu waan hin dandeenyeef namoonni tokko tokko maqaa qeebisee dhagaan namaarri ni jira maalif garuu yommata miliyoona 50 waan ta'eef sanii olille look kanaan itti boonuu qabdan beekta sanis dhagaamuu qabu maan jawaar nuutu biyya galchee jechaa jira kanoo akkamiin laalta miti sheera rasoor keessummaa haqnee biyya kanatti galchineedha kan galchillee qeerro isaan gama xumuraarratti hayyoota oromootiif qabsaawota oromootiif maal laamta jaar doorsisa sodaattanii sodaachisaa sodaattanii lakkii yoo xiqqoof duuba deebine jarri kun garaa nuulaa fayyattanii dhugaa oromoo summunnii takka qicaa takko irraa irriftan rabbi isin gaafata